ቤተሰብ አይደለም የዳረን። ስለዚህ በሰው ሀገር ነው ተገናኝተን የተጋባ ነው። አሁንም ደግሞ ይህን ሰይድም ሂዶ ሲያገባ ደግሞ በራሱ ጊዜ ነው ያገባው። ስለዚህ ይህን ነገር የኔም ቤተሰብ ሳይገባ የሰይድም ቤተሰብ ሳይገባ በሁለቱ መሀል መቀያየም ሳይኖር ራሴ ነገሩን እፈታለሁ ብዬ ተውኩኝ። ዳናይትን ለምንድን ነው እኔ ማላወራት? ስታወራኝ አሳልፋ እንደምትሰጠኝ ስለማቅ አላወራዋትም። እኔ አሳልፈው ይሰጡኛል ብዬ ጥርጣሬ ያለብኝን ሰው፣ ጥርጣሬ ያለበት የሚያድርብኝን ሰው አላወራም። ዳናይት ብዙ ጊዜ ስታወራኝ ልክ እንደ አይፎኑ ነበር አንጠልጥላ ወስዳ የምትሰጠኝ ማለት ነው። ዝም ነው ምለው፣ አልመለስኩላትም። ለምን እንደዚህ ያደረግሽኝ እንደዚህ ያደረግሽኝ ብሎ ነገር መወቃቀስ ጥሩ አይደለም። አንዳንዴ መለያየት የማትችሉት ሰው አለ፣ መለያየት የምትችሉትና የማትችሉት ሰው አለ። ስለዚህ መለያየት የማትችሉት፣ ነገ ዙራችሁ ዙራችሁ የምትገናኙት ሰው ጋር ደግሞ ባጭሩ ዝም ብላችሁ ምንም ሳትቃየሙ መራራቁ ነው የሚሻለው ማለት ነው። ቤተሰቦቼ ጋር ሽማግሌ እየላከች፣ ሰው እየላከች፣ ሰይድ የማያውቃቸውን ሁላ ቁጥር እየሰጠች መስጠቱ፣ ከነከሌ ጋር እንደዚህ ጠይቅ እያለች መስጠቷ፣ ሽማግሌ አስላከች። እኔ ከነሱ ጋር እንደምንም ብዬ እንትን አልኩኝ፣ ፈተው። እንዴ ከቤተሰቦች ጋር ጭራሽ ታራርቅኛለሽ እንጂ እኮ አታገናኘኝም። ምክንያቱም እኔ ስለ ሰይድ የሚያወራኝን ሰው ሁላ እየራኩኝ ነው ማለት ነው፣ እንዳላስቀይማቸው ወይ ደግሞ እነሱ ገብተው ያልሆነ ነገር ነገ እንዲያላችሁ እንዲያላችሁ ወይ ደግሞ እንደዚህ ነው፣ ብቻ ተረድታችሁኛል አይደል? የቤተሰብ ጸብ ማድረግ አልፈለኩም። ይሄ የኔና የሰይድ ጉዳይ ብቻ ነው። በቃ የባልና የሚስት ጸብ ነው ብለው እንዲተውን ነው ፈልገው። እኔም ለቤተሰቦች የተረዱኝም ተረድተውኝ የባልና የሚስት ጸብ አትግቡ፣ እኛ ነገር እንታረቃለን፣ ችግር የለውም ብዬ እያስረዳዋቸው የተረዱኝም እሺ በቃ ላስ እናንተው ፍቱት ብለው ዝም ብለዋል። እንደዚሁም ደግሞ ዳናይት ልክ እንደ ጎዝንብ ዘላ ድርግም ትላለች። የማታውቂው ብዙ ነገር አለ። አንዳንዴ እኮ ሰውን አውቀዋለሁ ማለት አይቻልም። ምንም የፈለገ ቢኖር ከኔ ጋር አብረሽ አልኖርሽ፣ አብረሽ እንዴት እንደምኖር አላየሽ፣ የፈለገው ምንም ያክል ብታውቂኝ እኔ ምን አንቺ የማታውቂው ብዙ ምስጢር ሊኖር ይችላል። ምናልባት ሰይድ ስላገባብኝ ብቻ አይደለም እንደዚህ የምሯሯጠው። ምናልባት ሌላ ሰው ከሚያስበው፣ አንቺ ከምታስቢው በላይ ሌላ ከባድ ነገር ሊኖር ይችላል። ቢያንስ እንደዚህ ማገናዘብ አለብሽ። የተማርሽ ነሽ። ይህንን ማሰብ አቅቶሽ አይደለም፣ ግን ሁሉን ነገር እንደዚህ አታምታችሁ፣ ገባሽ? ይሄ ነገር ይሁን ብዬ የመጀመሪያ ቪዲዮ ላይ ስትሰራ አይታችሁ Osoo waan fedhe, osoo Sumayyaa jibbeellee, Sumayyaallee osoo jibbee, Sumayyaa na fuuldura fidee oduu asitti akka waa'ee ishii badaa haasa'utti afaan na qaba. Osoo haa tokkollee na go'an, osoo na ajjeesanillee Umar diinni kiyya. Kanaan dura ayyuun na tumsistee jedhee akkasitti miidiyaa irratti ba'aa haasaa ture. Garuu ani hin tumsisne. Ammaa booda garuu Umar sin dhiisu abadan. Way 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 ana. ይሄ እዚህ ግባ ማይባል ሰውዬ እንደዚህ ቤቴ እየገባ እንደ አይጥ እኔን ይከታተለኛል። Kana namicha oduu walii gad akka oduu akka dubartiitti walii gad oofu, ganda keessa deemaa mana kiyya galee Sumayyaa hojii wal lolchisuuf oduu narraa guuraa? ጨምላቃን እኔ ደግሞ አልለቀውም። ህይወቴን እንደበጠበጠ ህይወቱን ነው የምበጠብጥለት። ከዚህ በፊት አላስደበደብኩትም ነበራ። ሳላስደበድበው ነው አስደብድበሽኛል ብሎ ሚዲያ ላይ ወጥቶ ሲያወራ የነበረው። አሁን ነው እኔ ሰው ቀጥሬ ማስቀጠቅጠው። እኔ በቃዋለሁ። ሲጀመር ሰው አልቀጥርም። ይሄ አልወሎ የመሰለ ፊቱን ነው እዛ ሄጄ በድንጋይ ሁለት ቦታ ነው የማከፍለት። ይሄ እሱም ብሎ ኡመር ደግሞ እንደ ጥሩ ሰው ደግሞ እዚህ ቁጭ ብሎ ሲያወራኝስ የኔስ መቀደድ፣ ብሞት እኮ እኔ አንድ ነገር ብሆን እኮ ማንም ዞር ብሎ አያይም። በቃ ደሜ እኮ ፈሶ አለቀ። በቃ እኔ ሞትኩ ማለት እኮ ነው። ይሄ ያወራውን ራሱ እኮ ነው ያላቅም እኮ ምን ብሎ እንደተረጎመ ራሱ። በቃ እኔ እኮ anuguman se'e obboleettii Saayidii Guraagiyaa dhuftee Guraagiffaa fi afaan Guraagiffaa fi Arabiffa dandeechi naan jedhan. Biyya Dubaayii dhuftee naan jedhan. Tolee jedheeti nyaata wanuma manatti qopheesse fidee ani harmeen tiyyatu nan dhufaa, laaqana waliin nyaannaa, mana kee nan dhufa, buna nan dhugaa naan jettu, laaqana hojjedhee tottolchee ishee eegaan jira manatti. Ani bar namaaf nyaata hojjechuu kiyya osoo naa ta'e. Kan dhufe hoo? Kana ashqaabaacii ganda oduu walii gadi ganda keessa deemaa olii gad oofee ganda keessa deemee oduu walitti naqee kan haasa'u. Dhirsaaf niitii hiiksisa, ollaa wal lolchisa akka dubartii. Osoo dubartii ta'eedha miti inni Sumayyaa fidee na fuuldura teechisee waa'ee Sumayyaa badummaa ishee akka haasa'uuf kan na godhe. Tokkoffaa waa'ee Sumayyaa waa'ee badummaa ishee haasa'e isa fuulduratti. Osoo ani hin barbaadin keessa gala ani xalaata koo fi kan na jaalatu adda baasuun dadhabe gawwaadha kaan waa takka hin beeku. Maana yaachista. Amma kunu cubbuudha bar garuu bakka ani immoo isa dhabee ani achi deemee isa dhabee hanga argu osoo inni hin du'in dursee ani du'uun qaba. Amma dhuguu barbaade garuu tsooman cabsu ganamarraa waa takka hin nyaanne nyaata osoo hin nyaatin immoo tsooman cabsu kanaaf wogguma afxirri isaanii ga'u kanuman dhugaa jechuudha. Afxirri immoo kun na ajjeesuu baannaan lamaan kanan dabaladhaa jechuudha. Sadan kanaan immoo nan du'uun kiyya nafu. Kanan jedha Said osoo nan awwaaliin hin deemin. Osoo nan awwaaliin biyya osoo natti hin uwwisin biyya kana akka hin deemne. Kanan jedha. Barakinaan an haaraa miti. Warshaa barakinaa bante warroota naan jettaniif ganaa Said waan baay'ee hojjete ganaanuu banuuf yaadeen ture. Warshaa barakinaa nan banadha. Ogguma inni na aarsu eeggadheen dhugaa jechuudha. Isa barateera garaan koo barateera gaafa kana ugu akka nama juusa ugeetti quufeen ta'a sirrittuu. Homaa hin hojjetu barakinaan immoo maalidhaa seera hin hojjetamu. Barakinaan tokko amma nama ajjeesuu qaba. Yeroo sanis kanan fixe garuu nan ajjeesne. Waa akkas jedhu immoo hundi keessanuu kaatanii aartanii akka nu nama ajjeesa. Garuu ani immoo waanan baradheef akkuma nyaataa ganama ka'ee guyyaas halkanis foon aare isuma yaada waan ta'eef natti fakkaate akkuma maatitti na yaade nan ajjeesu. Kanaaf iddoonni koo jiran karaa irratti akkasitti isa kadhachaa ba'ee lakki Said. Karaan kun sirrii miti. Hoo ta'ellee achi deemtee barbaaduu hin qabdu. Bakka barbaadde deemtee barbaaddachuu dandeecha. Achi garuu hin ta'u. Amma wanti irra jirru gaarii miti. Jechuun biyyittiin karaan inni irra jirtu gaarii miti. Ati waraqaan eenyummaa kee oodhaa. Achitti immoo siin galchanii. So achi deemtee daa'ima keellee osoo laalinii waan balaa biraa irratti hanga buutu asuma teenyee kadhannee barbaanna. Yookaan nama ishiitti dhiyaatutti bilbillee maatiin ishii akka sirraa adda ba'uun barbaadu namni guddaan hin yaada waan ta'eef waliin haasofnee hin finnaa dhiisii Said. Dhiisii of qusadhu jedhuun abadan.